السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل تو أقرب تو تف كبجم تو تكين جرتو بكجرات أروان جايبا تو كسني كبد فجرا وان جايبا كن مالي يوجتن يرون أن دلع غرات فو أجيم من أنجرو على بينت فكاتا أما جين فوف برانك جايبا سر كوبي فت إيه سيعا برانك إن كن مالي يوجتن أجين أملا سا كيسا وان تو كن فيرو وان سمالي يوجتن أني ريوتا كوبر أكن ديو فيرو sabab nisaas maali yoo jettan riyoonni koo baay'een isaanii ajjiin siif hin ta'u isa jalan taa'een jedhan waan na gorsaniif wanti inni barbaadu dalagaa irraa gara mana gara dalaga shinti beetiif illee eeyyama akkan gaafadhu barbaada jechuudha. Kanaafu amma piraankii ajaa'ibaa irratti qopheeffadhee dhufee jira. Yeroo inni dhufutti baaltoo qopheeffadhee shaantaa koo qopheeffadhee qophaa'ee isa eegaa jechuudha. Eessa deemta yeroo inni naan jedhu irriitti koo boontuu biraan deemaan jaan boontuun immoo hin beeka. Boontuun irriitti kiyya kan baay'ee na jaalattu jechuudha. Yeroo ajji fana wal lollu kan jalaa bayii jettee na gorsitu. Innis akka ishiin na gorsitu waan beekuuf akka ishii bira deemu yoomiyyuu hin barbaadu. Hanamma dhugaadhaan deemuu miti ajji dhuma piraankii gochuu fi waan inni jedhu walumaan ilaalla. Har'a waan guddaan mana kana keessatti dhalachuu deema yookiin natumaa yookiin nattaaraa. Kanaafuu amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan affeerraa keenya. Warri mana keenyaa faaraa taatan sheer laayik saayiskiraabii nu godha maatii nuuf ta'a. Baay'ee baay'ee isin kabajnaa baay'ee baay'ee isin jaalannaa. Warroonni waan tokko tokko naa barreessitanis immoo galatoomaa. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan affeerraa keenya. Amma kaameeraa bakka isaa jijjiirradhee huccuu kiyyaaffadhee isa eega. Hordoftootaaf kabajamtoota keenya. Amma kunoo huccuu kuuffadheera baaltoo uffadhee jira. Ajjiin illee dhufuu waan ga'eef huccuu kuuffadhee taa'ee isa eegaa amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofaa waan ta'u walumaan ilaalla. Amma kunoo uffadhee xumuree jira. Ajjiin illee dhufuu ga'eera. Kaameeraa kiyyee dhoof kadhee isa eegaa amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan ofirraa keenya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Account. Ayaka. Maliga. Baldo batis. Lakoma miti adho mazuf tamasa kana. Da diwa mana belle kanuma waan olii gaddu summaa dhimma ijoollee wajjin sanoof ture waan abbaate. Hojjummaa baasumaa eessa deemaa jiran? Ani bakka wayii hin deemaa jiran otoo asitti nama hin deemu jira si eegu jira. Bakka wayii hin deemaa? Eessa deemaa? Amma dalagaa irra dhufne? Amma dalagaa irra dhufe garuu. Dalagaa bira saawwa dalagattee? La mucaayyoo goddeenyaa koo tokkoon naa dabalee koo turan jee. Ishii bira deemaa otoo sitti nama hin deemu. Mucoo maali goddeenyaa kiyya? Taphinni si? Atuun beektaa. Eenyuun goddeenyaa kiyya dubartoonni baay'eedha. Tamsii dabale taasii dabaltee. Boontu. Boontu? Amma isi bira deemuu daree? Eeka. Wallaan deemtu baate? Leesh. Maaliif? Maaliif deemtu? Jechuun ishii bira deemee. Ko taphadhee mana taphadhe. Kuyyumarraa mana hin taa'u ajji. Kuyyumarraa mana. Taa'e ree mana. Maaf si dabbara ani hin jiru kunu. Moo waan biraa fi? Ati moo hin jirta garuu.
maal fi dariiqa nafa. Shu bira deemu fi dama lama. Abadan kunu kunu waa biyuu waan tumitra geeta. Dalaga raayuu baati mana kamki mana rabaan dalaga. Sitti meejina. Wala bontu bira wala maarre bira wala maarre bira. Maa mee maar gota mee. Oduma kijiba uliga dhufu maali mee maar mu gota. Yaa chile jen. Wadu kijiba maali. Kijiba maa isi dubartoni isi yuu wal geeta kaan kaba kaan gadi sumari wannu maa shansu tamma. Ibaru akana anjet, ekele akana anjet, ibaru ki akas, jarsi ki kama anjet, kano mee wannu maa bera maa faydaan sa. Sitti mee jen. Mocha ontu ni yero baaya anafsi wallu shaka tuurte ni beit. Ammas isi bira adabadu mana kanke ta sitti mee jira. Aji mocha yon kaatara imma waifin si barbada yete na. Dimmi si kile asin. Dimmi si barbada du maa. Imma nama barbada mele. Ya ki di moti fu mucho on kasi baro adu. Ki jibo mantani si gurte anaf si jiddu ki af kan ki senti wa nitani badabat uraf hibi gimbi ka. Sitti mejina adabat lu gattai. Adabat chute baanna namo sitti mejina ya welish. Eh. Aji ya kasi mde akati ya adu miti. Ani jerongo silkin ko chufaita. Us nurra. Barbi yale. Akka ya adu miti man. Akka mi adre. Akati ya adu miti. Akka mi akka ni ya. Shumma badi wani nago situ miti kanna wanti. Warri kolle yoo silkiin koo cufaa ta'e ishee biraatti dawwalanii nagaa haa ture. Kanaafuu mee maal godheetta warra kee yoo barbaadde rasiida amma beeksisa guutuun dawwaliif. Warra kee dawwali nagaa jira san booda boontu bira deemettee amma booda mushi deemu miti si maatu si saala gohan caaltu. Ija lamaatu si keessa haasan. Waan isaan na barbaada wayinatti muufee kaa yookiin. Isi barbaadanii miree atummaan dawwali maan na barbaadde jeega. Dhuma dubbi. Malee dirqama boontu bira qabda? Dhimma afinsi barbaadeetti garuu dhimmicha deemee gaafachuu qaba. Dhimmicha dhimma biraati moo dhimma warri biyyaas barbaaduuf kan si barbaadu. Dhimma isheen na barbaaduuf garuu hin beeku kootu na bira jettee ani moo osoo sitti nimiin deemu jedhee seegu taa'ee seegu jiru. Hayi ammallee yoo si dabaltee maal dhufu jettee hajji na roogeeti. Akkas dubbi kun biraan jiru. Karaa maalii kaajja akkamitti na dhokkitu? Akkamitti na dhokkitu? Mucayyooma san biraan deemtu siin jedhee bara. Ati goddanyoota. Na waliin jiraachuu barbaadda. Goddanyoota koon. Abadan na waliin jiraachuu barbaadda. Nan barbaada. Kalaas na wajjin jiraachuu barbaadna mucoo sani adda jiti. Mucoo sani akka ati isii hojii hariiroo humtuu himan barbaada. Afaan Oromoo ti kutti kasiin jiru. Maal si goote mee kana hunda? Kijibduudha. Kijibaa olii gaddee bigan dara. Kana dura waa isin dhugoota yaadattu waati. Osoo beektu akkamitti akka jettaa. Kana dura waa isin si gorsaa turte. Waa'ee dhageenya isaa taate. Na himanii bara waan isin atteessanii haasofte as ta'e dhagaa afaanii bafattee waan naan jettee jiru yoo ta'e. Kanaafu na wajjin jiraachuu barbaadda. Qaxiiri akkaan ansiin jedhetti haloosaan. Boontuu bira deemu barbaadda. Sitti mee jira. Isha jaama akka mun godhalee mucaan dirqama na barbaadde. Yaa akki dawwalii dhufu hidhe. Dawwalii fi ajjiin na roorgeeni. Kala zubbiin mata hundi bira maal? Akkamitti na dhorkite mee ajji? Maaliif deemtan? Goddanyoo kutta kondarra na dhorkite maalidha? Goddanyaa si barbaachisu kalaas. Anni jiraami? Akkamitti na barbaachisu? Goddanyaan kellee arma saamii kellee arma. Dubbiin nuwate. Mee namoo biyya kana keessatti si yaamee waan bareen si gorsee beeku. Namni ummaa hajjii wajjin jiraadhu sin jedhee beeku jira. Ka isaa adda bahee sin jiru malee. Waan nama balleessaa kee argani. Maal balleessa? Waan ati balleessitu. Kabalee girgiddaa si buusin kabalee amma kabala. Atillee isaa olii na jirta jechuudha. Dhugaan na kan waan hunda na gootu. Kee amma kee bishaan na kee waan biraa dhiisa kee bishaan dhugaa eeguu dha. Chinkii kennaa. Chinkii dhugaa dhiisa kee. Kee uff. Yaa akii yoo namni alaa galu waan nama eeyyata isaa maaluma isaa ati. Maali saa boontu saa maarree saa maarree saa chinkii masaa nama garagalchite akii dubartii. Astaghfirullah. Huccuu fayyaa fudhataa hin bakkatti. Boontuu irraa deemu. Ajjaa dirqama deemu qaba. Yaa akii hin deemtu sin jedhu hin deemtu abadan hin deemtu sin jedhu. Gattaa inni irraa siqi maal humna gochuu? Deemee dhufaan sin jedhu. Laa abadan hin deemtu bakka takka. Otoo hin turiin isaati tokko keessatti.
Yaa akii caaltu hin deemtu. Ati yoo samaa. Hin deemtu sun jedhaa. Rabbi jedhiiti. Rabbi laa rabbiif kana wanni walii galchin jiru. Tole deeman dhufa. Kanaaf rabbi wanni walii fidan jiru. Hin deemtu sun jedha hin deemtu. Saati tokko keessatti dhufa siin. Laa saati kadhi si. Ani isii bira si argina lubbuu si baasan rabbi kabajan. Mushi deemu miti isii bira si matana isii bira si argina lubbuu si baasan. Kana beekamu. Ati goddeenyoota koo hundaa addaan nakutti. Ati xiqqoo turte warra kooraalee addaan nakutu deemta. Dhageeffatu goddeenyaan kee goddeenyaan kee dalagaa keetiif ana qofa. Hunda isaanirraa addaan nakutti. Rakkoon qabu. Jara bira yoo deemte mee dhugama san dubbadhu dhugama san dubbadhu. Jarri kun wannummaa faayidaa isaan si godhan maal. Akkamitti nama malee jiraature. Nama malee jiraatu miti barku nama malee jiraatu hin taane. Ijoollee sanii ala yoo hin taane naa biraa aadi rakkoon qabu. Nama biraa isaan fidare kan hin beeku isaanii ijoollee biyya kootiiti. Saamii anfa jirti. Sumayyaan fa jirti, Mabruukaan fa jirti, warra Ullaa kun hin jira, Aminaan fa jirti, Kuulaniin fa jirti. Jara hojii isaa wanta agarra. Jara biroo deemte sin dorgon. Isaan irraas booda akkanuma na oduu kitaatu. Isaan maalii fi nama waan hin taane si gorsa osoo hin taane. Tunni ijoolleen etnumaa hin goonta malee jarri inumaa si baasanii ofiirra hiruun barbaade. Waan isaan yeroo ati hin jirre telefoon adda waliin naan jedhu suquba qabaatte. Maal siin jedhan? Laa dhiisaa ma sitti nama. Maal siin jedhan natti miti? Ijoolleen babbaadduudhaas hin jedhu babbaaddu ijoollee. Jarri inumaa si'ii tana na jalaa baasanii ofiina hirmuu fidanii hin jedhu. Hin gowwoomin. Maal siin jedhaa? Hin gowwoomin. Hin gowwoomin. Sitti mi jiraan. Jara bira hin deematte anaaf bultiin tiyaatte akka adda baasuf. Usii ana wajjin ijoollee si'ii bitanii wajjin yoo saayiba taate ansin dhoofu. Garuu ijoollee sana wajjin boontuma wajjin gurupii san inumaa akka itti baratu barbaadu. Jaalatti jibbite. Tola hin deeman illee. Isaan bira erga deemu na dhorkiteetu akka irra si dandaa guute warra kooti dawwala. Haaloo sala rasiisa si guuta. Haqa ti barbaadde si guuta rasiisa rakkoon qabu. Si guuta hin dabalata warra keeti. Hordoftootaaf kabajamtoota keenyaaf. Anillee piraangiin isarratti hojjedhee innimmoo dhugaadhuma see kaardii naa guutu deeme. Anillee kanuma keessa kaardii argadhee waan hordoftoonni galatoomaa kabajamaa ulfaadha.